الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Teessumti teenna taadhaa darsii barnoota Ramadaanaa teessuma 28ffaati, bifa lammaffaa ka waan sababaa ibidda nama seensisuu irraa ka jedhu irraa darsiin keenya. Darsii keenya kan nu dabre keessatti, obboleeyyan Islaamaa, asbaaba hedduu dubbannee, naw'ii awwalaa irraa waan ibidda nama seensisuu ka ammoo achi keessatti abada nama teessisu jechuudha. Har'a ammootu gargaarsa Rabbiitiin asbaaba hedduu irraa dubbachuu henna. Naw'ii lammataa kan namni waan san yoo dalage ibidda seenu, garuu abada achi keessa kan teenye, ibidda seena malee. Sababaan awwalaa uquuqul waalidayn, haadhaaf abbatti jallachuu ka duraa. Haadhaa fi abbaa, waalidayniin, jara itti jallachuun maali? Waan jaraaf waajiba ta'e irraa dhooggachuun, tola isaanii ooluu dhabuun, jechaan tahitti dalaggaan ta'itti isaanitti waan badduu dubbachuun. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه, Rabbiin hakamee jira, murteessee jira, ana malee nama biraan gabbarinaa jedhe. وبالوالدين إحسانا, haadha teessaniif abbaa keessanitti tola oolaa jedhe. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. Tokkoon jarri lamaa yoo si biratti jaarroman yookaan tokkoon isaanii yoo si waaman, uff hin jedhin. ولا تنهرهما, isaan hin xixin. وقل لهما قولا كريما, jecha kabajaa isaaniin jedhi, gad uf qabi, isaaniif rahmata godhi. Maal jette ammallee? وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا, yaa Rabbi, rahmata naa godhiif akkuma isaan wayta xiqqeenna rahmata godhanii na guddisanitti jechuudha. أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير jedha Rabbiin ammallee. Shukri, galata naaf galchi, haadhaaf abbaa keetiifillee galata galchi jedha. Deebiin gara kiyyatti jedha Rabbiin. Nabiin Rabbii maal jedhan عليه الصلاة والسلام? Nam sadi haraama, jannanni isarratti haraama hin jenne. مدمن خمر, nama khamrii gidee mara aadaa godhatee isimarratti jiraatu. والعاق لوالديه, nama haadhaaf abbaatti jallate. والديوث, ديوث jechuun الذي يقر الخبث في أهله, ka badii warra isaatitti yoo dalagan mirkaneessee ima cadhisu jechuudha. رواه أحمد داود أحمد والنسائي. Sababaan lammaffaa قطيعة الرحم, aanaa kutii dalakutuudha. Namtichi aanaa ufii waan silaa waajiba isaan irraa qaban, huquuqa isaan qaban, ka jismii ta'itti ka duniyaa ta'itti irraa dhooggachu, aanaatti kutii dalagu jechuudha. Sahihaynii keessa Jubayr bin Mut'im maal jedha? أن النبي صلى الله عليه وسلم, nabii Rabbii, قال jedhan: لا يدخل الجنة قاطع، يعني قاطع رحم jedha Sufyaan bin Sufyaan. Namni kutaan jannata hin seenu jedhan. Kamaal kute? Ka rahima ufii kute jechuudha. Hadiisuma sahihaynii keessatti Abi Hurayraan nuuf odeessee: قال إن الرحم قامت, gadaamessaan kaatee dhaabattee. فقالت لله عز وجل, ربي نجت: هذا المقام لا يعجبك من القطيعة, bakki kun bakka irraa sitti maganfatan, kutii irraa sitti maganfadhe yaa Rabbi jennan. قال نعم jedhen. أما ترضين, hin jaalattu ati, أن أصل من وصلك, nama si sufe ni sufa, وأقطع من قطعك, nama si kute ni kuta jedheen Rabbiin. قالت بلى, jaaladhe jette. قال فذلك لك, sun siif ta'e jedhan. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, رسول ربي maal jedhan? اقرأوا إن شئتم, yoo feetan qara'a. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ فلعلكم, isin bar, kitaaba Rabbii irraa fi sunnaa Nabi Muhammad irraa yoo garagaltan, dachii keessatti Rabbitti yakka dalaydanii, Rabbitti kabartanii, dhiiga dhangalaaftanii, aanaa keessan kuttanii bar. أولئك الذين أبعدهم الله من رحمته, jar ormi akkasiisin warra Rabbi rahmata ofii irraa fageesse, ka isaan taasise hin dhagayan waan isaan fayyadu, hin argan waan isaan fayyadu. Osoo hijajni Rabbii, ragaan Rabbii heddummaattee lafa jirtuyyuu arganii ittiin amanan jedheen Rabbiin. Ija isaanii balloomsee jira, hin argan jedheen Rabbiin سبحانه وتعالى. Hedduu waan nama yaachisurraa zamana ammaa kana keessatti namni haadhaaf abbaa ofii irraa jaatanaayee, aanaa ofii sufuu dhiisee, wama xiqqoodhaan kutii dalaga. Maal jedha? Fakkeenyaaf, maal jarri nunan sufani, jarruu natti hin dhufanii, maal godha, maal isaan irraa hajama'an jedha. Aslan namni nama namatti dhufetti dhaqee nama namaa waa godhee jedhu suni. Gatii walii deebi'uudha. Akkuma Sahiha Bukhaarii keessatti jiru. Waasila jechuun nama aanaa sufu jechuun laysa alwaasilu bilmukaafi. Nama waan dalagan namaa deebisuu miti jedhan. Waasila nama aanaa sufe jechuun ka nama kutii sitti dalagu aanaa kan keetii ati tola itti oolu. Kutu aanaa sufuun akkas inni badii sitti yaada ati tola itti ooluun. Abi Hureyraan maal jedhe? Namtichi tokko qaala yaa Rasuul yaa ergamaa Rabbi ani aanaa qaba adada ani isaan sufuun ufitti maxxanfadhuun isaan narraa citanii tola itti oola hamtuu natti yaadanii ani ammootu gartee isaanii obsaa isaan natti wallaalanii akkam godha jennaaniin yoo akka jettu kun dhugaa ta'e akkumaan daaraa oo'aa isaan nyaasiftuuti ati jedhanii siphachiiftuuti jedhanii sirraa hin deemu si gargaaruu irraa hin deemu Rabbiin irraa gargaarsi sirraa hin deemu waan akkas taateen itti fufi jedhaniini ati akkasumatti gargaari jedhanii yoo aanaa ofii sufe namichi osoo isaan isa kutan booddee gaariitu isaaf jira jarrinuu hin deebi'an yoo inni akkasumatti sufiinsa isaanii tola itti ooluu akkasumatti ka turu taate booddeerraa Rabbiin isaan deebisa Rabbi khayri isaanii fedha. Sababaan sadeessoo ka jahannamiin nama seensisu ka abada achi keessatti hin taane ka gubatanii keessaa bayan aklu ribaa dhala nyaachu. Rabbiin maal jedha yaa ayyuhalladhiina aamanuu yaa orma Rabbiin dhuga oomsitanii rasuula isaatittillee amantanii sharcii Rabbiititti dalaydan laa ta'kulu ribaa adcaafan mudaacafa dhala nyaatinaa gosa isii maraanuu ammallee liqii yoo namaa kennitan waa gatii namatti kennitan irratti hin dabalinaa wama kennitaniif fudhaa yoo xiqqaattellee akkamitti ka yoo xiqqoollee itti dabaltan yoo dachaa dachaa gootan hoo warri dhala nyaatu akkasi amma kumtaala takka sii kenna waggaa kumtaala 3 naa kennita yookiin ammootu ji'a 3tti kumtaala 2 naa kennita yoo ji'a 3n san bira ta'e ammootu kumtaala 6 taati itti dabalama adeema kuni sodaadhaa Rabbiin akkana godhina wattaqullah shar'ii isaa qabadhaa la'allakum tuflihuun akka milkiin duniyaa fi akiraallee isinii kajeelamtu ibidda Rabbiin kaafiraaf qopheessellee sodaadhaa Rabbiif rasuuliin ee jedhaa akka rahmanni Rabbii isiniif godhamu. Rabbiin ammootuu nama wa'dii seenee baallama isaa seenee jira. Nama ribatti deebi'e erga gorsi Rabbii isa ga'ee ribaan dhalti halaama jechuun isa geettee namni ammootuu ribaa nyaate dhala nyaate ibidda seena jechuun isa geette maal jedhaan Rabbiin? Alladhiina ya'kuluuna riba jarriin dhalaan dalagatan mataa duree duniyaa waan silaa waan namaa kennanii san irratti dabalanii itti dabalanii dalagatan guyyaa qiyaamaa aakiratti qabrii isaanii irraa yoo ol ka'an akka nama shayxaanni tuqee maraateetitti akkasitti ka'an jedhu. Maali jennaan isaan beeytaa wayta duniyaa irra jiran maal jedhan innamal bay'u mislu ribaa dhaltillee akka gurguraati maal addaan jira jedhan. Martinuu halaala way addi ilaa kurtinuu dalagaa duniyama namaa dabalaa maal jedhan Rabbiin isaan kijibsiise maal jedheeni Rabbiin in ahlallahu albay'a wa harrama riba bittaa gurgurri halaala dhala nyaachuun haraama jedheen Rabbiin maali jennaan bittaa gurgura keessa namaa fi nama tokkoo fi ummata hawaasa illeetu faayidaa itti argata ribaa keessa ammootu namuma hangoottu itti fayyadamuuf duniyaa balleessuuf halaaka godhuuf namni ammootuu nahyiin isa gaye Rabbiin dhalarraa hin dhoorge jechuun isa geettee irraa of qabeetiin jedhe waan achi duraatiif ma'aasiin isarra hin jiru waan haga nahyiin isatti hin gayini amriin isaa gara Rabbiiti uf dura keessatti yoo ammoo tawbaa irratti tureetiin jedhe Rabbiin ajrii isaa hin balleessu dur dhala nyaata Dhalti haraama jechuu dhageennaan irraa of qabee wayta san irraa dhaabbate. Waan asiin dura tare Rabbiin isaa dhiisa, ajrii isaallee yoo inni akkasitti tawbaa saniin ture lafa isaa jalaa hin balleessu. Waman aada namni ammoo erga dhalti haraama jechuu dhagaye itti deebi'ee dhala kanaan dalagate qixaata Rabbiin irraa haqa godhateera inni. Ragaan isarratti dhaabatee jira. Kanaafuu Rabbiin maal jedhan? Fa'ulaa'ika ashaabun naari hum fiihaa khaaliduun. Ummanni ormi sun orma ibidda jahannam seenanii achi keessatti abad ta'an jedhaan. Sababaan afreessoo ammallee ka jannami nama seensisu ka abad achi keessatti hin taane gubatee namtichi achii bahu. Duniyaa yatiimaa nyaachu, dhiira ta'itti dubartii ta'itti ittiin taphachu. Jarriin duniyaa yataamaa nyaatan miidhaadhaan jedha Rabbiin. Wanni isaan gadi nyaatan ibiddumaa bar. Ganaa seenuu jiran, gubachuu jiran ibidda sa'iir qabsiifamtuu taatetti jedha. Yatiima jechuun nama abbaan irraa du'e osoo inni buluuga hin gahin. Sababaan shaneessoo shahaadatu zuur, abaayaa dhara namatti ragu. Ibnu Umar radiyallahu anhu maal jedha? عن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي إرى نوف أديسي، أنه قال جل النبي ربي: لن تزول قدم شاهد الزور حتى يوجب الله له النار. رواه ابن ماجه والحاكم. Miilli gabricha namticha ragaa dharaa bahee haga Rabbiin ibidda jahannam isaa wajjabsiisutti achiin sochootu jedhan. Shahaadatu zuur, ragaa dharaa bahuu jechuun waan hin beekne raguu, wama beekan ammootu faallaa raguu, faallaa waan jirtu waan beeku dhiisee. Hadiisa keessatti maal jechuu jira namichaan? Maal ترى الشمس, aduu argitaa jennaan، قال نعم, ee jedhan. قال على مثلها فاشهد أو دع, akka aduu argitu kanatti waan argite ragaa bahi yookiin dhiisi jedhanii. Sababni shanees jaheessoo kan ibidda nama seensisu rashwa, gubboo namaa kennu. Abdullah bin Umar رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال jedhan: الراشي والمرتشي في النار, ka kennuuf ka fudhatulleen ibidda keessatti jedhan. رواه الطبراني ورجال رواته ثقات معروفون. Raashii jechuun nama dhararratti na haa gargaaranii jechuuf duniyaa nama aangoo qabutti kennu, nama aangoo qabutti, nama biraatu ta'etti. Murtashiin ka fudhatu dhararratti jechuu beeka. Ammoo jedhan sheeseen, namni haqa ufiititti gayuuf karaa biraa dhabee miidhaa takka ta itti deemaa jirtu ofirraa deebisuuf waa kennu malee dadhabee kenne, suni ka fudhatuuf haraama malee ka fudhatu namtichi kennu wamaa isarra hin jiran jedhan. Maal, haqa ofii fudhachuu itti ga'uu fi yookiin ammootu zulmii ofirraa deebisuuf yoo ka ta'u taate. Sababni torbeessoo اليمين الغموس, kakuu liqqisiiftuu jedhan. Eessa liqqisiifti? Badi ibidda jahannam keessa nama liqqisiifti bara. Haaris bin Maalik رضي الله عنه nabii Rabbii ka jedhan dhagaye jedhe، في الحج بين الجمرتين keessatti, jidduu boola lamaaniititti ka jedhan maal jedhan? من اقتطع مال أخيه, namni duniyaa obboleessa isaa fudhate، بيمين فاجرة, kakuu badduudhaan, kakuu dharaatiin, ibidda teessuma isaa haa tolfatu ibiddarraa jedhan. Namni as jiru ka as hin jirretti haa geessu jedhan, gizee lama, yeroo lama yookiin yeroo sadi irra deebi'anii. أحمد والحاكم وصححه. Gamuusa maa jedhamte? Isin lichisiiftu maa jedhamte jennaan, namticha kakatu kana ma'aatii keessa gadi isa lichisiiftee achi boodarraan ibidda keessa isa lichisiifte jedhan. Namtichi kun addaan hin jiru, kijibaan kakatinna waan kakatee murtiin isaa godhamitti hin himate. Fakkeenyaaf, waan himate kana irratti kijibaan kakatee isaa murteessan, takkii kijibaan kakatee waan silaa badii inni qabu ka isaa isarratti murteessan ofirraa balleesse, ofirraa mormatee qulqulluu ta'e, martuu waluma qixa jechuudha. Sababni sadeessoo murtii godhu waan hin beeyneen tokki jallinnaan. حديث بريدة بن الحصيب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال jedhan: القضاة ثلاثة, qaadii warri murtii godhu sadi jedhan. Tokko jannata seenaa, lama warri ibiddaati jedhan. Ka jannata seenu namticha haqa beekee haqa sanii murtii godhe jedhan. Ka lammeessoo, jara lamaan ibidda seenan keessaa tokko، عرف الحق فجار في الحكم فهو في النار, haqa bakka jirtu, dhugaa bakka jirtu argeet irraa jallatee murtii godhe, ibidda seena jedhan sun. Tokko ammootu beekumsa wahiin qabu wallaalaan murtii godhe, sunillee ibidda seena jedhan. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه. Qaadiin osoo hin beekne dharaan jechuun yookiin wallaalaan murtii godhullee ibidda seena, ka dhugaa beekee irraa jallatee faallaa sanii godhullee ibidda seena. Ka warra jannataa ta'u namticha dhugaa beekee dhugaa saniin akka haqaan jirtu murtii godhe jechuudha. Sababni salgaffaa nama jiru kana gashii itti godhu, gowwoomsanii yookiin isa miidhu, isaa gorfamuu dhabu, tasarrufa waan isaan maslahaa isaanii hin qabne dalagu, maslahaa dalaggaa isaaniillee hin qabne. Maaqil bin Yasaar maal jedha? Nabii Rabbii ka jedhan dhaga'e jedha. Namtichummaan Rabbi gabrichi waa Rabbi isa tiksisiisee nama waa tiksu ta'ee nama isa jala jiru ka du'u taate, gaafa du'u jara kana zulmii isaanitti godhee Rabbiin jannata haraama isarratti godha jedha. Kuni maali? Nama mootii, nama aangoo qabu ka biyya bulchu tahitti gartee ammallee. Warra abbammaa manaa mana ofii keessatti tahitti waan bulchu san keessatti isaan waan isaan miidhu dalaguu hin qabu jechuudha. Waan isaanii tolu malee. Maali, hadiisa biraa keessatti maal jedhan Rasuulli? Kulliin keessanuu raa'i, tiyseedha. Namuu waan tiysee irraa hin gaafata jedhan. Imaamni illee tiysee, tiysee ofii san irraa hin gaafatama. Namtichi mana ofii keessatti tiysee waan tiyse waan mana isaa keessatti hin gaafatama. Dubartiilleen tiysee waan mana jaarsa isii keessatti sanirraa ni gaafatamti. Kaadimni illee duniyaa mootii isaa eeguu keessatti tiyseedha, sanirraa ni gaafatama. Kulliin keessanuu ni tiysitani, eeydoodha, waan eeydanirraa ni gaafatamtan jechuudha. Waan tiysitanirraa. Sababni kurneessoo, waan ruuhaan qabu, ilma namaa yookiin haywaana, suuraa kaasanii, keessattuu ka akka hawultiititti kaasan kana fa'a haraam, inni illee ibidda nama seensa. Kullu musawwirin fi nnaari yaj'alu lahu bikulli suuratin sawwarahaa nafsan fatu'azzibuhu fi jahannama jedhan. Kulliin nama suuraa kaasee ibidda keessatti suuraa inni kaase san fakkeessanii fi saniin isa azzabamaa jedhan. Nama waa sawwaree suuraa wayii kaase haga ruuhii itti afuufutti inni in azzabamaa, eessaa fuudhee itti afuufaa jedhan. Bakkee suuraa kanatti ulama'ani wal dhaban. Warra fotogiraafa kana fa'a gaaddisuma hambise warra jedhutu jira, garuu irrumaa fagaachuutu bareeda. Mukkiin, marga, midhaan, waan akkanaa kana, waan ruuhaa hin qabne, waan lafaa guddatu kaasuun qawli jumhuura ulamaa'atitti homaa hin qabu jedhan. Gariin isaanii warri dhoorgallee ni jira jechuudha gartee. Hadiisa sababaan 11ffaa ammootu waan hadiisa sahihaynii keessatti dhufe. Maal jedhan Rasuul? Alaa ukhbirukum bi ahli nnaar, mee warra ibiddaa isinitti himuu jedhan. Kullu cutuwwin jawwaadin mustakbir. Cutulli jechuun jajjaba ka ammootu goggoga, ka haqaaf gadi hin laafne, ka kalqiifillee gadi hin laafne kana jedhan. Jawwaaz jechuun ammootu doyna futunaa, doyna wajjiinillee ka futun, dhooggataa, walitti qabataa, dhooggataa jedhan. Duniyaa tana walumatti qaba malee haqa Rabbii keessaan kennu, haqa miskiinaa keessaan kennu maraa dhooggata jedhan. Mustakbir jechuun ammootu boonaa jechuun ka haqa deebisu, ka haqaaf gadi hin jenne, ka kalqiifillee gadi hin jenne, ka nafsee ofii nama maraa ol jira ka jedhu, dubbiin kiyyumatu dhuga, kiyyumatu sawaaba ka jedhu kana jedhan. Sababaan 12ffaa, waan ibidda nama seensisurra meeshaa warqiitiif ka meetaa nyaataaf dhugaatii fi waan biraa keessatti illee itti fayyadachuu, dhiiraafillee dubartiifillee tokkuma kun. Dubartiillee faaya godhachuu, ittiin geexachuutu halaala godhameef malee ittiin nyaattee ittiin dhuguu, waan biraa godhachuu miti. Nabiin Rabbii maal jedhan alayhi salaatu wassalaam? Alladhii yashrabu fi aaniyati alfidda, namtichi meeshaa meeta birrii keessatti dhugu, innamaa yujaddiru fi baxnihi naara jahannam, wanni inni girgir godhee garaa ofiititti gadi liqimsu ibidduma jahannam gadi liqimsa jedhan. Riwaayaa Muslim keessatti ammoo, inna alladhii ya'kulu aw yashrabu fi aaniyati adh-dhahabi wal-fidda, namtichoo nyaatu takkii ka dhugu meeshaa warqiitii fi ka meetaa keessatti, birrii jechuudha, birrii mantireeza, ka fiddaa jechuun, Allahumma salli ala Muhammad, meeta jedhama, innamaa yujarjiru fi baxnihi naara jahannam, wanni inni gadi liqimsu gartee garaa isaa keessatti ibidduma jahannam gad liqimsa jedhan. Kanaaf yaa obboleeyyan aakhiraa, sababaa ibidda nama seensisu kana irraa fagaadhaa, asbaaba isii irraa nama faggeessitu dalagaa, akka Rabbiin daara qaraaraa, ganda galaalchaa, ganda qananii san keessa akka Rabbiin saniin milkooytan. Duniyaan meeshaa xiqqisuudha, deemuun isii illee daddaftee tarti, daddaftee dhumti. Rabbii keessan kadhaa akka haqarratti gadi isin dhaabu haga gaafa duutaniititti. Ammallee Rabbiin keenya akka nu kaasu, warra isaan qananiise wajjiin akka nu kaasu, mu'mintootaa fi mu'mintittiiwwan, ambiyaa'a isaa, saalitoota isaa, siddiiqiina, Rabbiin jara san wajjiin akka nu kaasu kadhaa jedha. Allahumma sabbitna ala alhaqqi wa tawaffanaa alayh, yaa Rabbi, haqarratti gadi nu dhaabi, isirratti nu jeesi, nullee araarami, abbaa haadha keenyaa araarami, muslimtoota maraayyuu araarami rahmata keetii yaa arhamar raahimiin jedha. Darsii kiyya asirratti dhaaba. Khayrii taatu Rabbii kiyyarraa, faallaa sanii ta'atu araarama isa kadha. Wamaa tawfiiqii illaa billaah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.